Tartiiba ganuuf argamtan dhuftan asitti anaa dhufu isiniin jechaa irra deebisee dachaa gammachuu guyyaa hadhaa ililchaa rabbii hadhaan nu gaheef galatallee galchaa rabbiin hadhaan nu gaheef galatallee galchaa kanneen dhuftan garaagara seenaa oluma nu taraa guddaa xiqqaa hin jenne namuma maraa barri irra nu jalaa hin taa'inaa hadaraa barri irra nu jalaa hin taa'inaa hadaraa hojiin hojjedhee agarsiisee guddaa ol qabee xiqqaa yooman dhiisee hunda wal qixxeessee gammachiisee haala gaarummaa ustaaza kuutuu na barreessisee haala gaarummaa ustaaza kuutuu na barreessisee hubadhu siifan hima akkaataa akka itti qophaa'e tartiibni nyaataa haala armaan gadii kana fakkaata tartiibni nyaataa haala armaan gadii kana fakkaata. Takbir, Allahu Akbar. La kaita katakan. Tartiibni biiftees haalli dalagaa isaa miidhagina hin gaafatu yaa mi'aa isaa nyaattu dhiiga siif ta'a guyyaa takkaan si gabbisa nyaattu dhiiga siif ta'a guyyaa takkaan si gabbisa guyyaa nyaataa hunda walitti qabnee ni argama hunduu kan barbaadan waan filattan hin dhabne shakkitanii shakki hin jedhiinaa akka qalbiin isin hin cabne shakkitanii shakki hin jedhiinaa akka qalbiin isin hin cabne nyaadhu quufii funyaaniin geessi irratti dhugimee fudhu keebsii akka walirraa hin teenne wal jalaa bittinneessi akka walirraa hin teenne wal jalaa bittinneessi dhugaatii irraallee qopheessine waa maraa kayyoo dhugan nama qabbaneessu garaa hundaafuu mataan safaraa keessattuu kan argamu amma irra caalaan bulbula dammaa hedduumni isaa hin qabu hammaa ammas jira lallaafaaf kan akka aannanii kayyoo dhugan nama qabbaneessu sanii hedduudha maqaa lakkaa'ee waan fixu ani hedduudha maqaa lakkaa'ee waan fixu ani wal biraa Allahu Akbar. wal biraa hin hafiin juusiin maangoo fa'aa cuunfaa isaa burtukaanaa nurraalleen qusatinaa ol facaasaa naanaa nurraalleen qusatinaa ol facaasaa naanaa simannaa koo xumuree gama walaloo tarkaanfadhaa hundi namaa dhuftanii rabbumaaf isiniin jaalladhaa takbiiraa jabeessaa laayikii na bira dhaabadhaa takbiiraa jabeessaa laayikii na bira dhaabbadhaa mabruuk Takbir, Allahu Akbar. مبروك ألف مبروك وكنتم لجوا guyyaa hadhaa guyyaa gammachuu nullee kolfinee isiniin taphachuu nullee kolfinee isiniin taphachuu baga geettan dhaloota lammataa singilummaarraa baatanii kunoo hadha kolfaa taphadhaa lama taatanii ciisaa harka walii boraafadhaa lama taatanii ciisaa harka walii boraafadhaa kalee kophaa taatanii ofiin dubbataa hadha lama taatanii wal dhungataa akka daa'imaa wal irraa teettanii wal ammataa halaala waliitii silaafuu maaltu isin gaafataa halaala waliitii silaafuu maaltu isin gaafataa feetan wal ammattanii feetan wal dhungattanii halaala waliif taatanii silaafuu Akkana. Ayyee. Ustaaz sagaleen koo jiraa? Itti fufi oma gaarii irra feetan wal ammattanii feetan wal dhungattanii halaala waliif taatanii silaafuu waan dhokatanii jireenya addunyaa kinoo hadha otolfattanii guyyaa gammachuu halkan mirqaanaa waa hundarraa isintu walitti aana'ee bareeddii jiruun addunyaa jaarsiif jaartii wal taanaan bareeddii jiruuf duniyaa jaarsiif jaartii wal taanaan mee yaadadhaa waan keessa turtan kalee kobummaa isin miidhee yaaddaa akka malee haadha waliif taatanii ka jiruu dagalee duraan wal hawwaa turtanii halaala teettanii hadha wal qabattanii bashannana deemtanii obboleewwan too baga ittiin geettanii obboleewwan koo baga ittiin geettanii. Takbir, Allahu Akbar. Naam. Seenaa duraanii mee yaadattu yeroo waliin dhaabbattan akka qalbiin teessan isinitti sodaattu kan guddaa fi daa'imni illee quba isinitti ilaaltu kan guddaa fi daa'imni illee quba isinitti ilaaltu hadha waliin dhaabbachuu mitu feetu yoo ammatte waliin kolfitee taphattee feetu yoo dhungatte kan si ilaalu hin jiru yoo laalaniree maal rakkatte yoo laalaniree maal rakkatte obboleessa koo baga darbitee ciqqii waa hundaattuu yeroo guyyaa halkaniin sitti fakkaatu guyyaa nyaattee dhugdu sitti ulfaatu argatte agarte jiruu kophaa jilba hammattee buluun akka itti ulfaatu agarte jiruu kophaa jilba hammattee buluun akka itti ulfaatu alaamuddin kiyya sirra kenne Allahu Akbar. alaamuddin
Alaamuddin kiyya sirra kenne amaanaa haadha abbaarra ofis dhaabbattee isinillee baate sifaana hayyuu namaa ta'ii atillee baadhu amaanaa haadha abbaa obboleewwan irree sittu itti aanaa obboleettii teenna atillee ta'iif akka haadhaa obboleettii teenna atillee ta'iif akka haadhaa ifaa maabiraatii caalu maaltu ifaa maabiraatii caalu mana isaatii fi situ ifaadha ibsii laalimee dubbiin kun dhugaadha ibsii laalimee dubbiin kun dhugaadha. Abbaa manaatiif tolii kolfii seeqii ajaja isaa fudhu mirga isaa eegii isarraa najaa baanaan bul jannata galta beekii isarraa baanaan bul jannata galta beekii. Hin rafiin siree isaa addaa baatee hin deemin heeyyama isaa malee ofiin kaatee haqa isaa eegii haqqiin abbaa warraa akka jabaatti haqqiin abbaa warraa hakkaan jabaatti isaan jallannaan isaan jallannaan galaanni si nyaatti isaan jallannaan galaanni si nyaatte tole jedhii fudhu ajaja abbaa warraa isaafillee bareedii dhiqadhu wasa ofirraa ofii yoo sitti dubbatu jecha barbeeffadhu waan hundarraa hin gaddiin gammadii gammachiisii ashaqii kolfii taphadhu taphachiisii waan jaalalli qabdu ifa baasii agarsiisii waan jaalalli qabdu ifa baasii agarsiisii. Takbiraan hin hanqata takbiraan ayedha kamai Allahu akbar. Alaamuddin keenya atillee gammachiisi dhungadhu isii ofitti qabi nisaa ukum harsul lakum yaadadhu dubbiin sababa qaba ani hin jenne kalaama rabbii jabaa bakkaan barii gamtuu wallaalaan ofiin jaallattu hubadhu yoo dubbiin akkasiif galtu hubadhu yoo dubbiin akkasiif galtu walaloo aruuzaa asumattiin gabaaba waa'ee ustaazotaa itti aanfadha bakka jirtanitti du'aayin na yaadadha bakka jirtaniin du'aayin na yaadadha mee itti hayaanu hadaraa isaanii hedduun nama nyaata garaan dadhabee jedhanii hafanii asitti argaman yoo maraa abbaa keenya isa alanchisee nu nyaachisu kana biraanuu gadi liqimsu kennaa kan isaan nyaachisu ustaazota koo umurii dheertuu isaan haa jiraachisu ustaazota koo umurii dheertuu isaan haa jiraachisu ustaaza